Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenne daansuudhaan oduu sa'a kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadha laayikii sheer godhuu hin dagatina oduu wayitaawaa yookaan oduu ammee akkasumas breaking news hedduu isiniif qabannee jirra. Viidiyoon deeggarree hedduu isaanii isin biraa ga'uuf qopheeffannee dhufnee jirra. Nu wajjin turuun itti boharaan affeerraa kenna kallattii mangarmata duree oduu amma qabadhetti yoo dabra oduun jalqaba. Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa inni jalqabaatii fi duraanii obbo Hasan Ali jiruu bakka waggaa 27 booda har'a gara biyyaa deebi'ee jira simatamee jira. Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa inni duraaniitii fi inni jalqabaa obbo Hasan Ali yeroo ammaa kanatti Oromiyaaf waa godhuu dhabuu baatus yeroo isaa sanitti hojii hedduu hojjetee jira. Hojii inni hojjete qabannee jirra isin biraan kenna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa zoonilee hunda keessatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufettee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as injifannoo argadhe jedhee jira. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo humna haaraa baay'ee adda ta'ee fi baay'ee guddaa ta'e yeroo dheeraaf leenjisaa ture eebbisa jedhee jira. Isas viidiyoo deeggaramnee isin biraan kenna. Oduu kibba Oromiyaa godina Boorana Bahaatiin wal qabattellee qabannee jirra isin biraan kenna. Maaltu deemaa jira waan jedhu isin biraan kenna ni dhageettu. Oduu biyya alaatiin Ameerikaa namoota hayyama jireenyaa hin qabne hanganuma baatii kanaatti fedhii isaaniitiin gara biyya isaanii deebi'uu barbaadanii fi doolaara 3,000 qopheessa jettee jirti. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Oduu kanneenii fi kan biroollee hedduu qabannee jirra isin biraan kenna guutuu oduu wajjin ani isin wajjin Katuur Bariisoo ganamooti guutuun oduu wal duraa duubana akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Oduun kun oduu seena qabeessa, oduu dinqiisaa fi oduu ammee yookaan immoo breaking news. Finfinneen dalga guddatu osoo hin taane gara samii guddatti. Dalga guddattee qonnaan bulaa Oromoo buqqisuu hin qabdu jechuudhaan kan beekamu. Kan jecha kana akka mammaakatitti hawaasni Oromoo yeroo hedduu itti yaadatu eenyu akka ta'e ni beekama. Pireezidaantii naannoo Oromiyaa kan jalqabaa kan duraanii obbo Hasan Ali Ibrahim jiruu bakka waggaa 27 booda guyyaa har'aa muddee 25,2025 gara biyya isaa deebi'uun simatamee jira. Viidiyoon gabaabduun itti aantu tun yeroo inni gara biyyaa deebi'uudhaan dirree xayyaaraa booletti simannaan isaa taasifamu kan agarsiiftudha. Pireezidaantiin Oromiyaa jalqabaa kun kan simatamuu qabulleedha. Nama seenaa hedduu galmeessedha. Seenaa hedduu galmeessuun aantummaa uummata ofii agarsiisedha. Oppiidiyoon hedduun uummata isaaniitiif gaachana ta'uu yookaan dahoo ta'uu irra bu'aa buusuu fi irra ulee sirna gabroonfataa ta'uudhaan uummata isaanii irratti miidhaa fi dararaa garaagaraa uummata isaanii irratti raawwatuun beekamu. Kan obbo Hasan Ali Ibrahim immoo faallaa kanaati. Oppiidiyoota Oromoof aantummaa agarsiisan keessaa inni tokko seenaa rirmi hin nyaatu akkuma jedhame obbo Hasan Ali seenaa bareedaa kaa'ee bira dabree jira. Dansaa hojjetee dabruu isaatiif immoo galata guddaa uummata Oromoo biraa qaba. Hojiin inni hojjete baay'eedha. Hojii inni hojjete keessaa tokko tokkoon yoo laallu tokkoffaa daangaa Oromiyaa kabachiisuudha. Lammaffaa magaalaan guddoon naannoo Oromiyaa magaalaa Finfinnee akkasumas afaan hojii naannoo Oromiyaa afaan Oromoo ta'ee barreeffamni afaan hojii afaan Oromoo immoo qubee afaan Oromoo akka ta'u kun immoo heeraaf seera biyyattii keessatti akka hammatamu nama taasisedha. Sadaffaa afaan barnootaa naannoo Oromiyaatti afaan Oromoo akka ta'u qubee afaan Oromootiin akka barreeffamu. Afuraffaa barruulee jalqaba kiilolee jedhamuun beekamtu yookaan matsiheet kan jedhamu san jechuudha afaan Oromootiin akka qophaa'u taasisee jira. Shanaffaa yaadannoon seenaa calii calanqootii fi harka muraa aanoleetii fi harma muraa aanolee waggaa waggaan akka yaadatamu seera yookaan heera mootummaa keessatti akka hammatamu kan taasisedha. Jahaffaa qabxiin inni guddaa fi inni ittiin beekamu akkasumas TPLF'n wal dura akka dhaabbatan kan isa taasise dhimma babal'atuu magaalaa Finfinneetii fi babal'atuu magaalaa Finfinneetiin qonnaan bulaan Oromoo qe'ee isaatii fi lafa isaa irraa buqqa'uuti. Yeroo sanitti TPLF guddina magaalaa Finfinnee sababa taasifachuudhaan yookaan immoo dahoo godhachuudhaan qonnaan bulaa Oromoo naannawa magaalaa Finfinnee jiru buqqisuun qaamota biroo lafa isaa irra qubsiisuu ture. Obbo Hasan Ali Ibrahim kana dura dhaabbatee ture. Kana mormuudhaan Finfinneen gara dalgaa guddattee qonnaan bulaa Oromoo buqqisuu hin qabdu. Guddinni Finfinnee gara samiitii malee dalga ta'uu hin qabu jechuudhaan mormaa ture.
Ejjennoo inni aantummaa uummataatiif qabu kanaan walli qabatee mormiin guddaan akkasumas dhiibban hamaan irratti deemaa akka turee fi kanarraa ka'uudhaan biyya gadhiisuudhaaf dirqamuun isaa ni himama. Innis akka namoota kaaniin saba kiyya dabarsee diinaaf kennee seenaan na badurra jechuudhaan biyyaa bahee har'a waggaa 27 booda deebi'ee gara biyyaa dhufee jira, simatamee jira. Har'a yeroo inni gara biyyaa deebi'etti buufata xayyaara booletti eeguudhaan qaamonni garaagaraa simannaa ho'aa taasisaniif jiru. Seenaan pirezidaantii Oromiyaa jalqabaatti fi duraanii obbo Hasan Ali kan irraa baratamuu qabudha. Warroonni amma aangorra jirtan oppiidiyoon duraanii Piippina amma aantummaa uummata keessaniif qabdan uummata keessaniif agarsiisuun seenaa gaarii galmeessaa isiniin jenna. Obbo Hasan Ali guddina magaalaa Finfinnee sababatee qonnaan bulaan akka lafa isaa irraa hin kaane ture kan mormataa ture. Amma garuu daangaan Oromiyaa kallattii hundaan weeraramaa yeroo jiruttii fi yeroo lammiileen nagaa hidhattoota naannolee birootiin daangaa itti ce'amuun qe'ee isaaniitti ajjeefamaa jiran, qabeenyi isaanii saamamaa jiru, qe'ee isaanii irraa buqqa'aa jiran kan mul'ataa jiruu fi kan tahaa jiru kun maaliif ta'e? Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa yeroo ammaa hoo uummata isaatti aantummaan inni qabu maali? Dahoo uummata isaatti ta'uu irratti hoo maal fakkaata? Uummata isaa balaa irraa baraaruu irratti hoo wanti inni hojjetaa jiru maali? Daangaa Oromiyaa kabachiisuu wal qabatee maal hojjetaa jira jechuudhaan yaadni hawaasa bal'aa biraa yeroo garaagaraa itti ka'aa jira. Yaada fi gaafilee hawaasa bal'aa deebii isaa isumaaf dhiifna. Kaan immoo seenaan galmeessee bira dabra, seenaa rirmi hin nyaatu. Obbo Hasan Aliitiin hojii gaarii saba keetiif hojjettee turteef galatoomi jedhamtee jirta. Oduun itti aanu kunis oduu ammeedha. Lixa Oromiyaa Wallagga Bahaa Aanaa Giddaa Ayyaanatti loltoonni mootummaa wal keessa deebi'uun walirratti haleellaa raawwatuun dhagahamee jira. Haleellaa walirratti raawwataman kanaan kan buufate jeeneraalli tokko humnoota raayyaa ittisa biyyaa hedduu qabatuun gara faannoo makame jedhamee jira. Tibba kana Wallagga Bahaa Aanaa Giddaa Ayyaana ganda Andoodee Dichotti fuufteedhaan poolisootaa fi milishoota naannoo Oromiyaatii fi humna finxaalessaa achi buufate gidduutti lolli deemaa ture. Humnoonni naannoo Oromiyaa poolisootaa fi milishoonni humna kanarratti miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun beekamee jira. Humni finxaalessaa kun erga bittinnaa'ee booda deebi'ee of ijaaruun har'as lolli bifa haaraan ka'ee ture. Lola har'aa kanarratti gara naannoo Oromiyaatti kan hirmaatan poolisoota, milishoota fi akkasumas humna raayyaa ittisa biyyaa kan jedhaman yoo ta'an, humni raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kun haleellaa humna finxaalessaa irratti raawwatamu kana mormuudhaan poolisootaa fi milishoota naannoo Oromiyaa waliin wal dhabdeetti seenan. Erga wal dhabdeetti seenaniin booda ajajaa raayyaa ittisa biyyaa kan ta'e jeeneraalli tokko raayyaa ittisa biyyaa isa jala jiru hunduma qabatuudhaan gara faannootti baqatuudhaan faannootti harka kennate jedhamee jira. Guutuun odeeffannoo kanaan nun geenne guutuu isaatii fi yaada mirkanaa fi ragaa qabatamaa isaa akkuma nu geenye kan isiniin geenyu ta'a. Oduun itti aanu kunis oduu ammee fi akkasumas oduu garjabummaan guutame kan dubartii da'umsaaf hospitaala dhayxe irratti raawwatamedha. Hospitaala Taltalleetti ogeeyyiin fayyaa dubartoota da'umsaa fi gara hospitaalaa dhufan gocha kalee keessaa baafachuu fi akkasumas lubbuu isaanii galaafachuu raawwatuun isaanii uummata bal'aa biratti dheekkamsa kaasee jira. Hospitaala waliigala Taltalleetti haadholii ulfaa araddaa hammeessaa irraa da'umsaaf gara hospitaalichaatti dhaqan. Erga da'umsaa dhaqanis dubartii da'umsa nagaan hiikatte. Erga isiin nagaan hiikatte booda nama isiin waliin turte irraa adda baasuun erga irraa adda baasanii booda irra deebi'anii qaluun kalee keessaa baafatuuf yeroo turetti lubbuu isillee galaafatuun dhagahamee jira. Gochi dubartii kanarratti raawwate hawaasa bal'aa akka rifaasisee jira. Rifaatu qofame gochi gara jabummaa kun dubartii deettuu irratti raawwatamuun uummata bal'aa dheekkamsiisee jira. Akkasumas qaamota gocha gara jabummaan guutame dubartii da'umsaa fi hospitaala dhayxe irratti raawwatame kana irratti mootummaan tarkaanfii seeraa akka fudhatu gaafatanii jiru. Dhumarratti gochi gara jabummaa dubartii da'umsaaf hospitaala dhayxe irratti raawwatame kun eenyurratti illee raawwatuu danda'a waan ta'eef uummanni keenya bakka jirtanitti of eegaa jechuudhaan hawaasni bal'aan dhaamsa dabarsanii jiru. Oduu kibba Oromiyaa irraa nu geette lolli kibba Oromiyaa godinaalee Boorana Bahaa irratti guyyoota dabran jalqabe gara aanota birootitti babal'ataa jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Mee viidiyoo gabaabduu tana daawwadhaa. Maaltu jedhame? Maal hubattu? Walitti deebina. Tuni qophii waraana mootummaa naannoo Soomaliiti.
Video tana nu waraabne nu maxxansine warruma dhaadannoof maxxanse warruma waraabbatelle tunini qophii gartee babal'ifannaa daangaa Oromoof Oromiyaati akkuma isin agartan kana warri video tokko akka laaltanii lakkaa'anii sun akkasiin itti jettanii arguma argaa warra maxxanfate nu maxxansine saniin jedha. Akkuma viidiyoo kana irraa argitanitti humni kun humna qindaa'aa humna deeggarsa mootummaa naannoo Somaaleetiin socho'aa jiru humna meeshaalee gurguddaa hidhate. Humna addaa bobbaafame kana keessa kilaashii kan qabate humna muraasa. Inni kun meeshaalee gurguddaa fageenya irratti haleellaa raawwatu kan hidhatedha. Guyyoota dura aanaa Gumii Eldeloo fi akkasumas gara aanaa Liibaniin haleellaa raawwatanii turan. Uummanni ofirraa qolatuun duubatti deebise. Erga duubatti deebi'anii booda haala isin argitan kanaan qindaa'anii haleellaa biroo raawwatuuf marsaa birootiif of qopheessaa turanii jiru. Kallattii haleellaa isaanii aanota lamaan irra gara aanota birootittis babal'isuun aanota hedduu irratti haleellaa raawwachuu fi of qopheessaa jiraachuu fi aanota hedduu irrattis haleellaa daangaa dabranii namoota nagaa irratti raawwataa jiran akka jalqaban jiraattonni himanii jiru. Akkasumas humni kun humna baay'ee guddaa fi meeshaalee gurguddaa hidhatee fi mootummaa naannoo Somaaleetiin deeggarame ta'uu wajjinuu ammas uummanni ofirraa qolatuu fi baay'ee rakkisaa ta'uu fi humni kun haleellaa yoo raawwate miidhaa guddaa dhaqqabsiisuu waan danda'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa humna kana dura dhaabbatuun haleellaa isaan raawwatan qolatuu akka qabuu fi lubbuu namoota nagaa baraaruu akka qabu uummanni waamicha taasisee jira. Akkasumas haleellaa kana dhaabsisuu akka qabus akeekkachiisanii jiru. Mootummaa naannoo Oromiyaatiin ummata kee baraari jenneeni jirranullee akkasumas ummanni lamaan ummata obboleeyyan waan ta'aniif qaamota ummata kana walitti buusuu fi hojjetanii fi lola ummata lamaan kana gidduutti uumuu fi hojjetan akka dhaabsiftan yookaan immoo tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuudhaan nagaa ummata akka eessiftan ummanni isin gaafatee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa zoonilee hunda keessatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa bakkoota garaagaraatti zoonilee hunda keessatti loltoota mootummaa irratti raawwatu cimsee itti fufuudhaan hanga funyaan Finfinneetitti fuulla'uun tarkaanfii fudhataa jiru. Cimsuun injifannoo gurguddaa argadhe jedhee jira. Haaluma kanaan guyyaa kaleessa naannawa magaalaa Finfinneetti haleellaa raawwateen miidhaa dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Magaalaa Finfinnee irraa fageenya kiiloomeetira 50 hanga 60 ta'u irratti humnoota mootummaa konkolaataan socho'aa turte irratti haleellaa raawwateen loltoota konkolaatarra turan guutumaan guututti hojiin ala taasisee jedhee jira. Akkasumas konkolaataa humnoonni mootummaa kun ittiin socho'aa turanis barbadeessuu odeeffannoon gama isaanii irra baatee ibsitee jirti. Viidiyoo isaa qabannee jirra. Asirra kaa'uuf haala seerri hayyamuun waan hin ta'iniif akkasitti bira tarre. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixa Oromiyaa Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaardagaa Jaartetti lola guddaa har'a gaggeessee jira. Lola guddaa har'a gaggeesseen loltoota mootummaa akka baala mukaatti harcaasee jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Haleellaa bakakkaa barraaqaan humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madeessuun injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Mootummaan gama isaatti loltoota guyyaa har'aa lola har'aa irratti miidhaan irratti dhaqqabe kan madaa'anii fi kan lubbuu dhabanis konkolaataa paatroolii fi ambulaansii gargaaramuun reeffa isaaniitii fi madoo isaanii kaasaa jiraachuu odeeffannoon gama sirraa baate ibsitee jirti. Lola har'aa kana irratti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota hedduu booji'uu fi meeshaa waraanaa hedduus hiikkatu odeeffannoon gama sirraa nu ga'e ibsee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti kaleef dheengaddas haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwataa tureen miidhaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lixa Oromiyaa aanaa Daallee 3 ganda Coomman jedhamutti guyyaa tokko dura jechuun muddee 23/2025 haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwate 3 battalumatti addunyaa kanarraa godaansee 4 madeessuu odeeffannoon nu ga'ee jira. Walumaa galatti lola har'a gaggeessan humnoota mootummaa hedduu booji'ee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hedduu booji'ee hiriira galchuun yoo oofu mul'atee jira. Viidicha dhiyeessuu fi namatti hin tolu. Kanaaf bira dabrine. Gama biraatiin immoo waraanni bilisummaa Oromoo har'a humna guddaa fi adda ta'e haala baay'ee adda ta'een yeroo dheeraaf leenjisaa kan ture eebbisee jira. Mee viidiyoo gabaabduu tana daawwadhaa. Kabajamtoota qondaalota oboo sadarkaa garaagaraa kabajamaa gooticha waraana bilisummaa Oromoo kabajamtoota eebbifamtoota leenjifamtoota oboo marsaa imala goototaa kabajamtoota maanguddoota Oromoo fi murnoota hawaasa Oromoo garaagaraa baga nagaan guyyaa eebba leenjifamtoota oboo marsaa imala goototaatiin isin ga'e baga nagaan dhuftan baga nagaan geenye jedha.
Akkuma viidiyoo irratti argitan kana waraanni bilisummaa Oromoo humna baay'ee guddaa ta'e eebbisee jira. Humna yeroo dheeraaf barnoota garaagaraan leenjisaa ture. Barnoota cimina qaamaa, barnoota dammaqiinsa siyaasaa akkasumas barnoota bilchina yaadaa kennuun yeroo dheeraaf ga'umsaa leenjisaa ture. Haala baay'ee ho'aa ta'een yookaan sirna ho'aadhaan eebbisuu beeksisee jira. Sirna eebbaa kanarratti qaamoleen garaagaraa argamanii jiru. Akkasumas dhaamsa dabarsanii jiru jechuudhaan maddi odeeffannoo nuun ga'e ibsee jira. Oduun inni bira naannoo Gaambeellatti lolli deemaa jiru cimee itti fufee jira. To'annaa mootummaatti alallee ta'ee jira. Yeroo lolli jalqabetti mootummaan cal'isee ilaalaa ture. Lolli daangaa erga dabree booda immoo to'atuuf yaalus humna isaatii ol ta'ee jira. Lolli kun lola gosoota Gaambeellaa lamaan gidduutti deemaa jiru yoo ta'u, lola deemaa jiru kana irratti Suudaan kibbaa irraa dhufuudhaan hidhattoonni hirmaatuun lolichi akka hammaatu taasise jedhamee jira. Lola kana to'atuuf mootummaan naannoo Gaambeellaa uggura yeroollee kaa'ee dhaabuuf yaalus hin danda'amne jedhamee jira. Lolli itti fufee jira. Miidhaan guddaan dhaqqabaa jiraachuulleen beekamee jira. Oduu biyya alaatiin Ameerikaan godaantota waraqaa eenyummaa yookaan waraqaa jireenyaa hin qabnee fi akkasumas fedhii isaaniitiin biyyattii gadi dhiisuu barbaadaniif kaffaltii doolaara 3,000 fi balalii bilisaa akka isaaniif taasiftu beeksiftee jirti. Haaluma kanaan ministeerri nageenya biyya keessaa Ameerikaa godaantota dhuma bara 2026tti fedhii isaaniitiin Ameerikaa gadi dhiisuu barbaadaniif boonasii ayyaana gannaa yookaan kirismasii qopheessuu beeksiftee jirti. Haaluma kanaan ministeerichi akka beeksisetti godaantonni hanga muddee 31tti galmaa'an. Balaliin xayyaara bilisa akkasumas kaffaltii doolaara 3,000 kan kennamuuf ta'uu ibsee jira. Caamsaa darbe irraa eegalee Ameerikaan godaantota fedhii isaaniitiin biyyattii gadi dhiisuu barbaadaniif kaffaltii doolaara 1,000 kan qopheessiteef yookaan immoo kan kennitu ta'uu kan beeksifteef akkasumas balaliin xayyaara bilisa jettee turre. Godaantota fedhii isaaniitiin biyyaa hin baane uggurri hidhaa biyyaa ari'amuu fi akkasumas deebi'anii seenuun akka hin danda'amne irratti kan kaa'amu ta'uu Ameerikaan beeksiftee jirti. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nuu turan immoo hawwii kenna nagatti nuu tura.